mana murtii waliigalaa dhaggeeffatu gasiis irratti mari'atu akka hudhaa yookaan hanqina guddaatti dhimmi kee tokko dhimma ragaa sobaati. Mee ragaa sobaa kana xiqqeessuu keessatti qoodi manneen murtii aadaa kun qabame maali? Rakkoon guddoon amma akka sirnaqaatti yookaan akka manneen murtiitti itti rakkachaa jirru waa'ee ragaa sobaati. Ragaan sobaa haqa nama dabsaa, dhugaa nama jallisa, aadaa balleessa waa hundi caalaa aadaa haqaa, aadaa dhugaa balleessa. Ragaa sobaa kana hanqisuu yookaan balleessuu, hir'isuu keessatti manneen murtii aadaa gahee olaanaa qabu. Jalqaba aadummaan qabnuuf duudhaan qabnuyyuu soba hin jajjabeessu. Kijibaan namni haqa hin qabne haqa argatu waan hin jajjabeessineefi duudhuma qabnurraa yookaan because duudha teennaa deebi'u jirra, aadaa qabnu deebi'u jirra. Aadaan teennaa soba hin jajjabeessu, soba hin barbaaddu. Oromoon dhugaan ilmoo waaqaadha. Dhugaan ilmee waaqaa, dhugaan tawaaqaadha. Aadaa dhugaa jedha. Nami aadaa dhugaan dubbii qoratee dubbii barbaadatee haqa barbaadatu carraan sobuu isaa dhiphaadha. Yoo sobeellee ammoo salphaatti birgahamaa jechuudha. Dabalataan immoo mana murtii idileetti abbaan seeraa dandeettiin soba addaan baasee haqa biraan ba'uuf leenjiin fudhateef ogummaan qabu akkuma jirtuu taate waajjirri taa'ee dhimmi simata. Namni wal himatu waajjirri isaatiitti dhufaa himata barreeffatee iyyaata barreeffatee kaanis deebii kennatee waajjirri taa'ee ragaa dhagahaa jechuudha. Namni waajjirri taa'ee ragaa dhaga'u raguun barreeffama yookaan ragaa afaanii waajjiraatti dhufee dhagaisuun dhaga'ee murteessa malee waan uummata kee jira bakka rakkoon sun itti uumamtu yoo yakki taate yakki sun eessaatti uumame maaltu maaltaa ka jedhu qabatamaan beekuu dhabuu danda'a, carraan beekuu isaa dhiphaadha. Ogummaa qabuu fayyadamee dhugaa baasuuf dandeettiin qaba akkuma jirtuu taate dirqamni irraa gatama akkuma jirtuu ta'e jechuudha. Kanaaf namni kun kan dhugaa hin qabne mimmiidhaaffatee qaqqajeelfatee dhufee dhugaa argachuuf abbaa seeraa sun sobee yookaan mana murtii sobee carraan sobaa murteeffachuu isaa jira. Hawaasa biraatti ammoo manni murtii aadaa kun yookaan manni murtii aadaa beekamtii kennuuf caasaan aadaa beekamtii kennuuf kun gandarra jalqaba. Uummata keessa jalqaba. Maaltu ta'e eentu dhugaa qaba abbaan dhugaa eenyu ka jedhu uummata bira jira jechuudha. Dhugaan uummata keessa jirti. Dhugaan uummata keessaan dhokatu jechuudha. Kanaaf dhugaa baasuuf carraan jiru olaanaadha. Tokko aadaan qabnuyyuu sobiin jibbiti. Jechoon reefu masreefu sii kaasuniin Oromoo biraatti dhugaan ilma waaqaati. Dhugaan tarabbiiti. Aadaaf dhugaa jedha. Aadaan teen dhugaa jajjabeessitu waan taateef. Dabalataan immoo maaltu uumame maaltu ta'e eentu balleessaa qaba eentu dhugaa qaba ka jedhu uummatiin beekaa jechuudha. Kanaaf ragaa sobaa balleessuu keessatti gahee akkana qabdi. Kan biraa sirni ittiin adeemsi ittiin dhugaa baasan aadaa keessatti murteessaadha. Adeemsi dhugaa baasan jajjabaa jira. Bakka bakkaatti kakachiiftee dhugaa dubbachuuf kakadhetteeni hayyuu jira, wayyuu jira, qaalluu jira, kaatiin sodaattuu jira, kaatul feesituu jira. Kana biraa dhuftee soba dubbachuun akkuma amantaa akkuma sodaa waaqaallee waaqa lafaallee rakkoo jedhee waan namni yaaduuf sobuun carraan dhiphaa waan ta'eef kanaa wayii jenna akka mana murtii idilee irraa dhugaa baasuu irratti tokko wanni uummata kee jira kanaan hin beekama dabalataan ammoo aadaa qabnuun safuu qabnuun wal kabaja qabnuun namni dhugaa dubbatee dhugaan baatee haqi argamu irratti gahee guddaa qaba jennee fudhanna. Inni biraa ragaan uummata keessa dhufu ragummaan maalti ta'een ka beekamu akkuma jiru ta'e ragaan soba ta'ee dhufuyyuu uummata keessa dhufa. Ragum dhufu suniyyuu eentu dhugaan deema eentu sobaan deema uummatiin beeka. Kanaaf caasaa qabuun eber sobaan deema dhugaan hin deemu jedhee beekee ragaa sobaa didu ragaa sobaa hambisuu keessatti gahee olaanaa qaba. Kanaaf hudhaa akka sirnaqaatti rakkachaa jiru ragaa sobaa kana maqsuu yookaan ragaa sobaa kana hambisuu keessatti manni murtii aadaa kun gahee olaanaa qaba dhugaa baasuu keessatti. Dubbiin haqaa immoo dubbii dhugaati. Dubbii falmii mo'atteef kan falmii mo'ate murteessituu miti. Amma gara mana murtii idilee yoo dhuftu dhugaa baasuuf tattaaffiin godhan akkuma jirtuu taate hin godhama. Garuu falmii mo'achuuf deemta. Irri falmii beekte irri jechi midhaaffatte mo'achuuf deemta. Uummata keessatti ammoo tun hin hojjettu. Dhugaa bahaa jechuudha. Kanaaf manneen murtiiti karaa kanaan faayidaa olaanaa qaba. Ragaa soba maqsuu keessatti faayidaa olaanaa qaba. Mana murtii idileedhaan waan murtaa'e tokko raawwachiisuu irratti qaamoleen nageenyaas keessa gadanii yeroo isaan raawwachiisan hin mul'ata. Kan mana murtii aadaa kana akkamittiin raawwachiisuun danda'ama? Teettee jirti labsii tana keessa caasaan sirni gadaa qabnu keessatti caasaan reefu kaasee jira.
kan seertumu jira seerii jira kan raawwachiisu jira adeemsum caasaa qabu sirni gadaa keessa jiru raawwatamaa jechuudha. Dabree bakki manni murtii aanaa itti deeggaru akka labsitan keessa jira malee amma akka waliigalaatti qajeeltoo irratti caasaan murtii raawwachiisu sirni gadaa keessa waan jiruuf kanaan raawwatama. Adeemsum seerri jiru raawwatamaa jechuudha. Dhiphaadha haalli inni itti gara mana murtii dilee dhufuun. Dhiphaadha haalli inni itti. Achitti araaraanis maaliinis xumuramuu danda'a. Danda'a waan ta'eef wanni barbaadameeyyuu baay'ee dubbiin gara jaarsaa dhufu dubbiin gara caasaa mana murtii aadaa kan dhuftu araaramee akka namni fayyuuf. Tokko haa dubbii argateef tokko haa dubbii dhabeef wiineriif luuzeriin jiraate namni haaloo walitti qabatee falmiyaa dhumaa waliin akka deema doon ta'inu namni walitti araaramee akka walitti fayyuuf waan taateef carraan dubbiin mana murtii aadaa dhiyaatu dubbiin karaa aadaatiin laalamte ol baatee namni wal dhabee warra rakkisuyyuu dhiphaa innee qabatam jiruuf aadaa qabnuullee irraa waan beenuuf waan amannuuf araaraan xumuramte. Kanaafuu haqa ristoor godhu kan walitti nam fayyisu waan ta'eef walii amanee namni aadaa isaatti bulu waan murtiitti murtaa'eef muraatti kennamte raawwatuuf hin rakkis jennee yaannu yoo rakkisa immoo caasaan aadaa kan dubbitan raawwachiisuuf ta'e kan labsiin tun beekamtii kenniteef jirti. Tole galatooma obbo Isaa. Egaa amma dhimmi hubannaa murteessaadha waan kun egaa garuma sirna duudhaa duriitti deebi'uudha. Garuu iddoo tokkotti amma naannoo sirni gadaa kun itti laafee jira. Iddoo tokkotti immoo iddoo itti illee cimee deemaa jiru jira. Amma yeroo darbe Boorana dhannee Booranatti manni murtii idilee himanni inni ilaalu baay'ee xiqqaadha. Sirna gadaa kanaaf fixatu waan ta'eef dubbii. Kanaaf iyyuu mee hubannaa uumuu irratti amma manneen maree aanaalee bulchiinsa magaalaa gandaa cimsaa hubannaa kennaa fi dambiif qajeelfamni qophaa'aa jira. Qophiin jiru maal fakkaata? Hojiin hubannaa akkuma ka'e baay'ee murteessaa. Uummanni keenya waa'ee mana murtii aadaa hundeessuu beekamtii kennuu labsii beekan sirriitti hubatee hojiirra oolchuu qaba. Maaliif sababni isaa manneen murtii sunuyyuu kan hundaa'an yookaan beekamtii kan kennu labsiin kun jaarsoleen sun kan filataman kallattiidhaan uummata gandaatiin kan filatamani. Kanaaf waa'een hubannoo baay'ee murteessaadha. Kanaaf egaa manneen murtii sadarkaan jiran caffeen akkuma beekamu manneen murtii sadarkaadhaan cimsuu gahee hojii isaa keessaa tokko waan ta'eef kanaaf isaan irrattis haa ta'u kallattii hundaan miidiyaanis haa ta'u waa hundaan jechuudha. Caffeen gahee isaarraa eegamu hojii jalqabee jira jechuudha. Kanaaf caffeen amma hundaa'us kanarratti hojii bal'aa hojjetutu isarraa eegamaa beekamaadha jechuudha. Maaliif gaheen hojii isaa tokko kallattiin hubannoo ittiin uumamu tokko kallattii manneen mariitiin. Manneen marii bakka bu'oota uummataa waan ta'aniif uummata bakka bu'an waan ta'eef kanarratti gahee isaanii bahutu isarra jiraata. Manneen marii cimsuudhaaf immoo caffeen hojii guddaa hojjetaas turee jira. Ammas hojjechuudhaaf qophiidha. Waa hundaafuu kallattii hundaan hojii hubannoo kun uumamuun baay'ee murteessaadha. Dubbiin duudhaa Oromummaatti deebi'u akkuma labsii keenya kan caffeen baase labsii dirqama lammummaa Oromoo murteessuuf baay'isan jechuudha. Isa irratti hubannaan bal'inaan hojjetame har'a uummanni keenya daangaa haga daangaatti irratti hirmaatee bu'a qabeessa kan ta'aa jiru waan ta'eef kunis saniin waan adda isa godhu hin jiru. Dhimma wal diddaa hiikkachuu wal dhabdee hiikkachuu aadaaf duudhaa uummata Oromoo keessa jiru waan ta'eef sablammoota biraatiif fakkeenya guddaa kan ta'e waan ta'eef sirni gadaa waa baay'eetu achi keessaa waraabamee jira. Kanaaf kana gubbatti hojiin bakki sirni gadaa itti dadhabee jira wal fakkaataa miti akkuma ammaati kaafte bakki itti baay'ee dadhabee jira sirna darbeetiin jechuudha akka dadhabu ta'ee jira. Isa kana amma gabbisuun deebi'anii qabatamaan hojii hubannoo uumuudhaan hojiitti galchuun baay'ee murteessaa ta'a. Kanaaf hojii guddatu hojjetamas turee jira ammas kan hojjetamu ta'a jedheeti kaasa. Tole manni murtii aadaa amma hundaa'u gaamee gurmaa'insi isaa maal fakkaata? Sadarkaa godaatti jedhama wixinee labsii irratti ganda aanaa fi bulchiinsa magaalaa irratti kan inni hojiirra oolu. Mee gurmaa'insi isaa akkamittiin hojiirra oola?
jaarsoliin akkamittiin filatamu yaayoo qabaa yaa'ii inni geggeessu qabaa mee kana kanaan ol qabatee gurmaa'insi isaa maal fakkaata kan jedhu hubannoo uumuun barbaachisaa waan ta'eef waan isin nuu kaastan yoo jiraatu. Gurmaa'insa isaatti wal qabatee labsicha keessatti bifa lamaan kan ilaalamedha. Akkuma jalqabas tuquuf yaallee heera mootummaa naannoo Oromiyaa keeyyata 106 jalatti dirqama mootummaa tokko kaa'a. Dirqamni mootummaa kun aadaa uummataa akka gabbatuu fi guddachaa akka deemu dirqama taasisuu mootummaa irra kaa'ee jira heerri mootummaa. Kanaaf haalli gurmaa'insa isaarraa eegalee adeemsi ittiin hojjetu manni murtii aadaa kun guutumaan guutuutti barbaachisummaan isaas aadaa uummataa akka gabbisuu danda'utti akka sana guddisaa adeemutti aadaa waldhabbii ittiin uummanni kun hiikkatu mirkaneessuudha kaayyoon isaa inni guddaan tokko jechuudha. Kanaaf gurmaa'insi isaas bifa kanaan ilaalame jechuudha. Amma bakka manneen murtii aadaa kun yookiin karaa aadaatiin hawaasni mala ittiin waldhabbii isaa hiikkatu bifa gurmaa'een bifa jaarmaaya fakkaatuun bakka itti qabaatutti sanumaaf beekamtii kennu hojiin mootummaa jechuudha. Yookiin immoo labsicha keessatti manneen murtii idilee isa kana deeggaru manneen murtii aadaa kun akka hundaan yeroo deeggaran kan gurmaa'ee jiruuf bakka itti hojiirra jiru sirni aadaa gurmaa'insa qabaatee bakka itti hojiirra jiruuf sanumaaf beekamtii kennu jechuudha. Fakkeenyaaf godinaalee akka Booranaa keessatti Gujii keessatti dubbiin yoo isa quunname namni tokko eessa geeffate jalqaba kan jedhu jaarmayaa sun waliin sirni isaa adeemsi isaa hundumtuu diriiree jira hojiirra jira jechuudha. Kanaaf sana haaraa wanti hundeeffamu hin jiru jechuudha. Sadarkaa kanatti sadarkaa gandaatti sadarkaa aanaatti jennee wanti hundeessuuf deemnu hin jiru adeemsuma sanaaf akka jirutti beekamtii kennin. Naannoo sana qofa miti naannoodhuma giddu galeessa Oromiyaa kana yoo fudhanne fakkeenyaaf naannoo magaalaa Ambootti yoo fudhanne bokkuu cittuu qaamni jedhamu akka jaarmayaan jedhamu jira bokkuu xulee kan jedhamu jira. Seeronni tumaman jiru fakkeenyaaf Arsii Lixaa irratti seerota gara akkuma seera ammayyaa kana keewwata hedduu han qabu kan tumamaa jiru jira waggaa lamatti bakki itti tumamu jira. Seerattiin waldhabbiin hiikamu maaltu badiidha maaltu badii miti adabbii maalii hordofsiisaa kan jedhu bakki itti tumamaa jiru jira. Kan dura hafaa ture sana bakki itti deebi'aa jiru jira. Akkuma jaarmayaattis immoo qaamumti waldhabbii hiiku kuniyyuu akkuma mana murtii idilee dhimmoota keessummeessaa jirantu jira kan dura kaasee fakkeenyaaf bokkuu cittuu kan jedhamu magaalaan Booraa kiiloomeetirii muraasa karaa walisoo irra yoo deemne akkuma mana murtiitti dhimma keessummeessaa jiru. Abbaan dhimmaa deemee hawaasni keenya bakka itti waldhabbii isaa hiikkachuudhaaf iyyannaa isaa dhiyeeffatee namni himatame sunis deebii akka kennu godhamee sirna kakuutiin akkaataa itti murtii murteessan akkaataa itti araarsan akkaataa itti raawwachiisan mataasaa seeruma aadaa keessaa kan fudhatame san qabaa jechuudha. Kanaaf bakka sanatti fakkeenyaaf amma mana murtii aadaa anaanaa kana hanganda kanaa innee sana hundeessuun nurraan eeggamu jechuudha. Kanuma jiru sanaaf beekamtii kennina. Bakka itti laaffatee jirutti immoo bifa jaarmayaa osoo hin qabaatiin aadaan qofti jira. Garuu hawaasni waldhabbiin yeroo isa mudatu kallattumaan gara mana murtii qofa haalatti deemu bakkeewwan akkasii immoo jiru. Bakkeewwan akka kanaatti jaarmayaan hin jiru sirni diriiree jiru hin jiru ifatti akka dhaabbataatti homtuyyuu hin jiru. Qaamni akka sanatti waldhabbii hiiku bakka hin jirretti sana hundeessuuf adeemamaa jechuudha. Inni sun sadarkaa gandaatti kan taa'eera. Akkasuma mana murtii aadaa jalqabaasa jennu jechuudha. Akkuma barbaachisummaa isaatti ganda tokko qofa irratti daanga'uu dhiisuu danda'a. Ganda lama sadii sanaa olis bakka tokkotti mana murtii aadaa jalqabaa tokko hundeessuun hin danda'ama. Akkasuma immoo manni murtii aadaa ol dabarfataa inni jennu jira oliyyata kan dhagahu jechuudha. Mee anis kan hin argine wixinee kanarraa ifa gochuuf hordoftoota keenya mee mana murtii aadaa jalqabaa fi ol dabarfataa kan jedhu kun mataan isaa mee akkamittiin hiikama eessarratti raawwata ishee sotuu ifa nuu gootanii. Mana murtii aadaa jalqabaa kan jedhu dhimma kamiyyuu waldhabbii isa mudate kamiyyuu hawaasni gandumarra jiru irratti mana murtii aadaa hundaa'u sanaaf dhiyeeffate kan itti fala argatudha jechuudha. Kanaaf sadarkaa jalqabaatti dhimmi kamiyyuu garuma sana deemaa jechuudha. Manni murtii aadaa ol dabarfataa inni jennu
dhimmoota manni murtii aadaa jalqabaatiin ilaalaman irratti namni komii qabu ammas aadaa keenya keessas jira kun namni fakkeenyaaf sikfata jedhama naannoo tokko tokkotti iddoo kaanitti ol dabarfata jedhama jaarmaya aadaa tokkorraa komii yoo qabaate jaarsoliirraa abbootii gadaarraa komii yoo qabaate murtii kennamurraa gara caasaatti taanutti ol dabarfata sikfata fudhataa jechuudha. Isuma kana bifa ammayyaatiin sadarkaa aanaaleetti aanota Oromiyaa keessa jiran hunduma irratti akkasuma bulchiinsota magaalaa akkuma barbaachisummaa isaatti bulchiinsota magaalaa irratti manni murtii aadaa ol dabarfataa kun hin hundaa'a jechuudha. Dhimmi kun amma dhimma hubannoo uumuu bal'inaan gaafata. Mee mana murtii irratti ammas egaa dambiis qajeelfamas baasanii hojiirra oolchuun amma kan manneen murtiiti waan ta'eef qophiin taasifamaa jiru leenjii kennuudhaan ogeeyyiin sadarkaa mana murtii idilee jiran caasaaleen manneen marii sadarkaa godhaa jiran dhimma kanaaf xiyyeeffannaa kennanii labsii kana hojiirra oolchuu irratti qophii akkamii taasisaa jira manni murtii waliigalaa Oromiyaa? Akkuma jalqaba kaafne dhimmi kun haqa naannoo teennaatiif guddoo barbaachisa dhimma murteessa akka manneen murtii Oromiyaatti akka mana murtii waliigala Oromiyaatti akkuma kanaan durallee kakkaasaa turre yoo amma manneen murtii idileetti dhimmi gar malee baay'achaa dhufaa jira. Faayidaan manni murtii aadaa qabu tokko dhimmoota gara mana murtii idilee baay'atan kana irraa hir'isa waan ta'eef mana murtiitiif faayidaa qaba. Kareefuu ragaa sobaa xiqqeessu waan ta'eef mana murtiitiif faayidaa qaba. Aadaa uummataa sirna dimokiraasii dagaagsaa waan ta'eef faayidaa qaba. Kan hubachiisanii itti hojjechuu irratti manni murtii waliigala Oromiyaa haga guddoo hojjetee jira. Caasaa aanaa manneen murtii keenya aanaa irraa caasaan qabnu aanaa irraa kaasee manneen murtii olaanaa osoo labsiin tuni mirkanooftee beekamtiin argatuun ittiin hojjechaa turanii jiru. Hundeessanii abbootii gadaa naannoo isaanii jiran waliin jaarrolee biyyaa maanguddoota jiran waliin hawwan siiqee waliin hojjetanii hojii keessa jiru waan ta'eef waanum duraan harka qabanitti labsiin mirkanaa'eef jechuu dandeenya. Waanum duraan uummata waliin hojjechaa turanitti labsiin mirkanaa'eef waan ta'eef hubannoon gahaan jira. Hubannoo dabalataa kennuufis leenjii kennuufis hundeessuu wal qabatee manni murtii qophii gahaa fi qophii barbaachiftuu godhee jira. Fakkeenyaaf ittuma hojjechaa turan waan jedhu fakkeenya biraa muraasa tokkoon siyaa kaasuuti. Asuma shawaa bahaa godina shawaa bahaa fudhanne aanaa gimbichuutti caaseffamni kun ture jira. Caaseffamni kun ture uummata keessatti nagaa buusuurraatti namoota wal taraarsuurraatti hojii bal'aa hojjechaa ture jira. Kanaafuu manni murtii olaanaa godina shawaa bahaa dhimma kanaaf haaraa miti jechuudha duraanitti hojjechaa ture jira. Booran yoo fudhatte akkuma reeffa kaafte godina Booranaatti galmeen mana murtii idilee dhuftu baay'ee xiqqoodha. Sababii siimaan namni gara mana murtii idilee dhufu dhimmi isaa aadaan furata. Aadaan bal'aan caaseffamni namni dhimmi ittiin furatu ka dubbii ittiin qoratee waliigalu waan jiruufi mana murtii idilee dhufu akka filannoo dhumaatti. Kanaaf dhimmi xiqqaadha kan jiru. Kanaaf abbootiin seeraa jiran pirezidaantonni aanaa jiran abbootii gadaa waliin hojjechaa turan waan ta'eef isaanii haaraa miti waliin hojjetu waan ta'eef. Manneen murtii muraasa yoo fudhan fakkeenyaaf mana murtii aanaa Dilloo godina Booranaa keessa yoo fudhanne caaseffam jiru kan waliin hojjechaa milkaa'aa turu waan ta'eef isaatti haaraa miti. Aanaa reeroo manneen murtii hedduu fudhachuu dandeenya. As Baalee keessatti akka reefu kaafne lixi shawaatti. Kanaafuu manneen murtii keenya osoo labsiin tuni gara seeraa taateen dhufinu duraanuu itti hojjechaa ture. Akka reefu yeroo dabre gabaasa irratti yoo kaafnu dhimmoota 662,646 bara kana mana murtii dhiyaatan keessa dhimmi 39 jaarrumaan xumurame. Manni murtii duraanuu uummatii dhimmi isaa aadaa qabuun akka furatu jaarrummaan akka haraaramu itti hojjechaa ture. Caaseffamni kunis jiraate akka waliin hojjechaa turan waan ta'eef isaan haaraa miti. Labsii kanaan wal qabatee gara qabxii gaafii kaaftaniif yoo dhufe qophiin gahaan jira. Tokko qophiin jalqabaa bakka hundeessuun barbaachisuutti hundeessuuf qophaa'uu barbaachisa. Uummata waliin hojjechuu uummatni manneen murtii aanaa sadarkaa sun jira waliin hojjechuu barbaachisu waan ta'eef manneen murtii koryaamanii kor kan irraa hubannoo kennuufiin barbaachisa. Kanaaf manni murtii waliigala qophii gahaa godhee jira. Leenjii bakka kennuun barbaachisuutti leenjii kennuun akkaataa waliin hojjetan akkaataa hundeessan akkaataa laf qabsiisan irratti manni murtii waliigala qophii godhee jira. Dhimmoota ammoo gumiin bahan ka gumiin mirkanaa'an gumii bulchiinsa abbootii seeraa mana murtii waliigalaatiin mirkanaa'an kan labsitan
wixineessine qof hin dhiifne qajeelfamaaf dambii isii wal qabatus baasuu jalqabne jiru hojirraatti hojjennee jiru waan ta'eef yoom xumurama yeroo gabaabaa keessatti xumurama dambii sun yeroo gabaabaa keessatti xumurame gumii mirkanaa'ee hojii galamu waan ta'eef dhimmoonni immoo dambii sun hin eegne iyyuu jiru makaree busiin kan dhimmi kun duraanuu hojiirra jiru waan ta'eef akkuma jiru akka itti fufan huban labsiin kun bahee jira beekamtiin kennamee jira jabaadhaa jabeessaa itti fufaa jechuun barbaachisu qofti jira. Makaree obbo Milkiin kaase bakka sirni gadaa duraanuu dhimma akkanaa itti hojjechaa ture. Fakkeenyaaf godina Booranaa yoo fudhanne sirna gadaa Booranaa yoo fudhanne qabxiree kaaftee yoo dhufe sirni ol iyyannoo sirni gadaatu keessa jira baay'ee. Amma ol dabarfate jennu kana namni tokko dubbii isaa jalqaba fulatti laallatti qaba yoo asii hin quufin yookaan hin galiniif dubbii amma mana murtii dileet ol iyyannoo jennetan duraanuu qabna nu sirna gadaa keessa. Naangalle yoo ta'e gaaddisoo itti oliifatu qaba deemtee dhumarraatti gumiin haga gumii dubbiin haga gumii gaayoo deemti. Gumii gaayoo jechuun akka amma mana murtii dileet dhaddachi jibbaa taati jechuudha. Kanaafuu bakka sirni duraanuu akka laf qabatee jirutti beekamtiin kennamee jira hojjadhaa manneen murtii waliin bakka qindoominee barbaachisuutti itti fufaa kan jiru qofaa barbaachisa. Bakka immoo dambiin barbaachisuutti yeroo muraasa keessatti bara baay'ee manneen murtii 20 booda cufamuuf deema. Yeroo kana keessa dambiin qophaa'ee hojiitti akka galamu godhama. Kanaaf manni murtii qophii gahaa godhaa jiraachuu isaa kaasuu barbaade. Caffeen egaa waan irraa eegamu qoratee dhiyeessee raggaasiseeti kan inni jiru. Caalmaadhaan immoo hojiirra oolmaasaa to'achuudhaaf hordofuudhaaf caffeen haaraan hundaa jedhameeti kan inni eegamaa jiru waan ta'eef mee akkamittiin hordofamuu qaba amma baay'een isaanii dheengaddas marii caffee irratti kan isaan kaasan keessaa tokko akkaataa filannoo jaarsolii kanaa bakka amma haaraa baay'een beekamnetti nama meeqaa akkamittiin filatamu haati siinqeefs keessa galuu qabu yaa'ii isaanii akkamittiin geggeessuu qabu kan jedhu kan waan baay'ee eegaa labsiidhaan beekamtiin kennamee fi akkamittiin hojjetamuu qabaa jettanii ilaaltu isin ogeessa seeraas waan taataniif. Hunda dura jaarsoleen amma manneen murtii aadaa kun meeqa akka ta'an labsii kana keessatti taa'ee jira akkamitti akka filatamanis taa'ee jira kallattiidhaan uummataan kan filataman ta'uu isaa gama biraatiin immoo baay'ina isaaniillee as keessatti taa'ee jira. Jaarsoleen mana murtii aadaa nama 5 isaan keessaa yoo xiqqaate takka dubartii ta'uu qabdi yoo xiqqaate jechuudha. Kana jechuun dubartiin lamas ta'uu akka dandeettu wanti dhoorgu akka hin jirre labsii kana keessatti taa'ee jira jechuudha. Egaa caffeen hundaa ol seera tumuu qofaa miti gaheen hojii isaa jechuudha kan heeraaf seeraan kennameef qaama seera baasaa naannichaati. Kana keessatti akka hojii lammaffaatti immoo hojiirra oolmaa seerota caffeen bahanii hordofuu fi to'achuudha. Yoo xiqqaate hojimaanni caffee kan jedhu guyyaa labsiin tokko kabajamaa caffeetti irraa kaasee baatii 3 keessatti jechuudha maaksimaam. Yeroo dheeraa inni guddaan baatii 3 jechuudha sanii as bahutu irra jiraata jechuudha baatii 3 keessatti dambii fi qajeelfamni bahee fi hojiirra oolutu irra jiraata. Kanaaf kana gubbatti kabajamaan pirezidaantiin keenyas kallattii kennanii jiru caffee kanarratti jechuudha yaa'ii caffee yeroo darbee kanarratti ganna kana keessa dafee qajeelfamaa fi dambiin bahee fi hojiirra akka ooluu qabu kallattii kennanii jiru. Kanaaf caffeen durumaanuu maandeetii isaa waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti yoo akkas jedhu ganna kana keessatti manni murtiis dambii fi qajeelfama baasuu wixineessuu jalqabee jira. Caffeen haaraan haga hundeeffamus caffeen amma jiru kun haga caffeen haarofti irraa fuudhu hordofii fi to'annaa walirraa hin cenne kan taasisu ta'uu isaati jechuudha. Itti aansee caffeen haaroftis hojiirra oolmaa isaa akkuma amma kaase seeronni caffeen bahan walumaa gala labsii manneen murtii aadaa kanas dabalatee akkamitti hojiirra oolaa jiran karaa koreewwan dhaabbitiin jechuudha. Koreewwan dhaabbii seerota caffeen bahaniif qajeelfamaa yeroodhaan kan baheef kan hojiirra oolaa jiran akkasuma immoo dhaqqabummaa isaas jechuudha. Seerota maxxansanii yeroo gabaabaa keessatti immoo maxxanfamutu sarara jiraata jechuudha. Amma labsiin kun hunda dura
afaan sadiitti hiikamee yeroo gabaabaa keessatti kan maxxansu waajjira caffeeti. Waajjirri caffee yeroo gabaabaa keessatti maxxansee manneen marii gandaatiif kallattii itti uummata dhiyeenyaan uummanni itti argatuu danda'u caaseffamni isaa waan jiruuf kallattii saniin uummata keenya bira gahuu qaba. Karaa manneen mariitiinis jechuudha, manneen marii garjal'aatiin hin jiran haga manneen marii gandatti haalli itti maxxanfame yeroo gabaabaa keessatti uummata bira ittiin gahu. Kan biraa qaamni dhimmi ilaalu dhiyeenyatti argachuu akka danda'u magaalota Oromiyaa irratti maxxanfame websaayitii caffee irratti fe'amees qaamni dhimmi ilaalu websaayitii caffee irratti argachuu akka danda'u kan argatu waan ta'eef walumaa gala hordoffii fi to'annaa kallattii kanaan hordoffii fi to'annaa hojii oolmaa seerotaa yoo jedhu dambii fi qajeelfamaan yeroo dhiyeenyatti akka deeggaramu taasisu. Kan biraa immoo accessibility isaati labsii mataa isaa uummanni dhiyeenyatti akka argatu taasisuudhaan hojii hordoffii fi to'annoo dhaqqabummaa seerota keenyaa kan hojiirra oolchu ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf kallattii kanaan kan itti deemamu ta'a. Amma duras walumaa gala caffeen keenya kanarratti hojii bal'aa hojjetees jira. Akkamitti seeronni caffeen bahan uummata biraa gahaa akka jiran qorannoo mataa isaa geggeessee naannoo sanitti hanqinoota jiran fooyyessuudhaan kan hojimaatan hiikamuu qaban hojimaatan akka hiikaman taasisee jira. Kanaaf hordoffii fi to'annaa walirraa hin cinne kan geggeessu caffeen kunis kan itti aanus hojii to'annoo fi hordoffii walirraa hin cinne taasisutu isarra jiraata jechuudha. Hojiirra oolmaa seerota caffeetiif. Akka meegaa yaaduma xumuraa sumaan akka dhaamsas nu dabarsitaniif isin egaa ogeessa seeraati caffee keessattis dhimma seeraa bulchiinsaan ol qabatu kana bal'inaan waggaa hedduu hojjechaa turtanii naannoo manneen murtiitti fooyya'insi jijjira garuu tokko waa'ee ragaa sobaa nuun sila kaasne naamusa abbootii seeraa darbee mataan wal qabatu haqa jallisuu wajjin wal qabatu rakkoo dhaqqabamummaa wajjinis wal qabatu furuu keessatti egaa manneen murtii aadaa akkasii kun hundaa'uun isaanii murteessaa ta'uu isaa nuu kaastanii jirtu. Mee qaamolee adda addaarraa waan kun milkaa'ee sirna gadaa duriitti deebi'ee uummanni haqa dhugaa qabu akka inni argatu gochuu keessatti qaamolee adda addaarraa maaltu eegamaa kan jedhuuf akka dhaamsaatis waan dabarsitan yoo jiraate. Waa'ee manneen murtii aadaa hundeessuu kun dhimma duudhaa Oromoomatti deebi'u, dhimma haqa baasu, dhugaa baasu, gama biraatiin immoo manni keenya dhiyeenyatti tajaajila argatu waan ta'eef bu'aa ce'ii malee faayidaa dhugaa baasuu keessatti gahee olaanaa waan qabuuf maaliif piroozijarii baay'ee hin qabu. Kallattiidhaan yookaan abukaatoodhaan maal himata dhiyeessu maal waa hunda yeroo dheeraa kan hin fudhanne karaa salphaa ta'een kan itti deemamu waan ta'eef uummata keenya faayidaa guddaa qaba jennee jirra jechuudha jalqabumaa kaasee. Kana gubbatti egaa qaamoleen gaheen qaamolee adda addaa labsii kana keessatti taa'ee jira dirqama kan irratti gate jechuudha labsichi kun. Egaa labsiin kun qaamolee adda addaa irratti manneen murtii maal gochuu qaban manneen murtii idilee maal gochuu akka qaban bulchiinsa gandaatirraa maaltu eegamu waan jedhu sirriitti qaamolee adda addaa biiroon aadaaf maal gochuu akka qabu hunda dura qaamoleen kun qaamoleen mootummaa kun jechuudha qaamoleen mootummaa qaama abbaa seerummaa naannichaas dabalatee qaama raawwachiisaa keessaa qaamoleen dhimmichi kallattiin ilaallatutu jira. Kana cimsuu gabbisuu hordoffii fi deeggarsa barbaachisu taasisuun qaamoleen labsii kana keessatti dirqamni irratti gatame kun gahee hojii isaanii bahatu irra jiraataa jechuudha. Fakkeenyuma kaasuudhaaf biiroo aadaaf turizimii Oromiyaatirraa maaltu eegama? Aadaaf seenaa dhimmi duudhaa Oromootti deebi'u abbummaadhaan biiroo aadaaf turizimii Oromiyaatiif aangoon kan kennameefitu jira jechuudha. Aadaaf seenaa uummata Oromoo gabbisu kan ilaallatu jechuudha. Kanaaf biiroon aadaas gahee isaaf kenname kallattiidhaan bahatu irra jiraata. Qaamoleen bulchiinsa sadarkaa jiranis gahee isaaniif kenname bahatu irra jiraata. Qaamni abbaa seerummaa naannichaas hojiin isaa deeggarsa jechuudha. Deeggarsa waan adda addaatiin cimsuu kana dambii fi qajeelfama baasuu
hojii isaaf kenname kana yeroo gabaabaa keessatti baatutu irra jiraata. Itti fufiinsan immoo hojii cimsuu, leenjisuu, jaarsolee manneen murtii aadaa san cimsuu, jajjabeessuu qaamni dhimma ilaalu gahee isaa baatutu irra jiraata jechuudha. Hundaa ol garuu uummanni keenya, uummanni Oromoo duudhaa sirna gadaa, duudhaa Oromummaatti deebi'u yaa'u hin beekama waan ta'eef jechuudha. Bakka ittiin cimnetti akkuma jalqaba kaasne isa cimsuun hojii keessatti galchuu baay'ee barbaachisaa waan ta'eef walumaa gala dhimmichi dhimma haqa baasu, dhugaa baasu waan ta'eef qaamoleen uummata keenya dabalatee uummanni Oromoo duudhaa isatti deebi'ee akkuma reefu jalqaba kaasisan labsii dirqama lammummaa agartee baajata adda addaa kan hin barbaachifne uummanni gumaacha adda addaa kan keessatti taasisaa ture baay'ee bu'a qabeessas waan ta'eef ammas haaluma saniin dhimmi haqa argachuu hundaa ol baay'ee murteessaa waan ta'eef uummanni keenya daangaa haga daangaatti keessatti hirmaatee ammas duras hirmaataa turee jira. Gahee isaa akka baatu asumaan ergaa dabarsuu barbaada jechuudha. Galatooma rakkoowwan sirna haqaa keessa jiran furuu keessatti qooda olaanaa akka inni qabu hundumti keessan nuu kaastanii jirtu. Lammata immoo keessattiyyuu gabbachaa jabaachaa deemutu irraa eegama kan jedhus ka'ee jira waan ta'eef waan amma jalqabbii kun uummata keessaa jiraatu iyyuu malee beekamtii kennanii bifa kanaan labsiidhaan jabeessaa qorachaa deemuu keessatti mee ogeeyyii seeraarraa, yuunivarsiitii irraa, instituutiin qaamolee haqaaf qo'annoo seeraa Oromiyaa irraa maaltu eegama manneen murtii adda addaa irraati maaltu eegama maal hojjechuu qabu waan kana gadi dhaabuu keessatti maaltu irraa eegama kan jedhu akka dhaamsaatis waan darbu yoo jiraate dabaltanii nuu kaastu gadda caffee irrattis kan ka'e keessaa moo tokko egaa qaamolee mootummaa keessaa tokko mana murtii eega ta'ee mana murtii aadaa keessattis biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa qaama raawwachiistutu waan ta'eef maaliif achi keessa galaa kan jedhu bal'inaan ka'aa ture. Mee dhimma kanoo akkamittiin ilaaltan yeroo qorattan dhimma kana? Isa biiroo aadaa fi turizimii wajji wal qabatu irraa yoon ka'e jaarsolii mana murtii aadaa kun waggaatti yeroo tokko sadarkaa aanaatti kana jechuun manneen murtii aadaa jalqabaas manneen murtii aadaa ol dabarfataa sadarkaa aanaa sanaatti jiran irraa jaarsoliin manneen murtii aadaa gaggeessan kun akka walitti qabaman kan jedhu jira keewwanni tokko maaliif walitti qabamu isa jedhu kaayyoon isaa taa'ee jira. Manneen murtii aadaa kun hanqina akkamii qabu? Hojmaati isaanitti danqaa ta'e maaltu jira? Deeggarsa akkamitti isaan barbaachisa? Akkamitti hojjechuu qabu fuulduratti kan jedhu hojiin isaanii waggaa sana hojjetaa turan maal fakkaata kan jedhus kan keessatti ilaalan jechuudha. Yaa'ii qabaatu jechuudha. Yaa'ii jaarsolii manneen murtii aadaati. Yaa'iin sun yaa'ii mana murtii dilee yookiin kan biiroo aadaa turizimii miti. Yaa'iin sun kan jaarsolii manneen murtii aadaati jechuudha. Kan tumsuu duwwaadhaa biiroon aadaa fi turizimii achi keessatti qoodi isaa. Yaa'ii sana kan walitti qabu pirezidaantii mana murtii aanichaa fi itti gaafatamaa yookiin hoogganaa biiroo yookiin waajjira aadaa fi turizimii aanichaa ta'uu isa jiru kan taa'ee jiru. Maaliif kana qaamoleen kun mootummaa kanneen lameen iyyuu manni murtiis akkasuma waajjirri aadaa fi turizimii adda duraan dhimma aadaa fi akkasuma dhimma haqaa kana deeggaruudhaaf dirqama qabu. Gama waajjira aadaa fi turizimiitiin dhimmi aadaa akka gabbataa deemu dirqamni labsiidhaan kennameeftu jira. Manni murtii immoo haqa tajaajilli haqaa dhugaa ta'e dhuga qabeessi akka kennamu namni haqa akka argatu isa kana irratti hojjechuudhaaf dirqama waan qabuuf jechuudha. Kanaaf waltajjicha akka gaggeessan akkasuma immoo waltajjicha akka qindeessan sirriitti akka hubataniif kan bifa sanaan taa'edha jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf galii isaaniitii wal qabate galii manneen murtii aadaa wal qabate qaamolee lamaan kana itti gaafatamummaan kan kennameef jechuudha. Baasii garaagaraa isaan barbaachisa manneen murtii aadaa kana baasii sana bakka buusuudhaaf galiin argamuu dirqama jiraachuu qaba. Akka waajjira mootummaa miti bajeta mootummaa irratti kan hirarra'an miti manneen murtii aadaa jaarmayaa uummataati jenneerra galiin isaanii uummatarraa kan maddisiifamu jechuudha. Tokko adabbii garaagaraa isaan murteessan akka galii isaaniitti deebi'ee tajaajiluu akka danda'u
kunis karuma manneen hojii mootummaa kanaatiin haalli itti sassaabamuu danda'uu fi deebi'ee tajaajiluma manneen murtii aadaa cimsuutiif oolu akka qabu wanti taa'ee jiruuf kana irratti walitti hidhatiinsi dirqama jiraachuu waan qabuuf jechuudha. Gama biraatiin gumaata kan jennu jira. Aadaa keessattis kan beekamu. Abbaan gadaa tokko dhimma tokko yeroo ilaalu gara Booranaatti yoo deemne yeroo ammaa gumaatni namoota uummatarraa abbootii gadaatiif dhiyaatu kennamu jira bifa kennaatiin kan dhiyaatu. Gumaatni sun abbaan gadaa dhimma sana ilaalu baasii malleef akka hin saaxilamneef baasii sana akka uwwisuu danda'uuf malee akka faayidaatti miti jechuudha. Isa kana bifa ammayyaa'eetiin dhaabbilee mootummaarraas miti mootummaarraas namoota dhuunfaarraas jiraattota aanichaa yookiin gandichaarraas bifa buusiitiinis galiin walitti qabamee karaa waajjiraalee mootummaa amma kaasnee kana karaa mana murtii fi deeggarsa aadaa fi turizimii aanichaatiin deebi'ee tajaajila kanaaf galiin barbaachisu yookiin immoo baasii sana uwwisuuf loojistikiin barbaachisaanis akka dhiyaatuuf deeggaruu waan qabaniif bakka irratti wal mari'atan malee giddu seentummaa miti jechuudha. Kaameraa wajjistu dhimma mana murtii keessa galuu miti jechuudha. Inni kun labsicha keessatti sirriitti ifatti taa'eera. Qaama mootummaatiin alas qaamni ta'e kamiyyuu bilisummaa yookiin immoo hojii manneen murtii aadaa kana gonkumaa gidduu lixuu akka hin dandeenye. Suni akka itti gaafachiisus ifatti labsiidhaan eegumsi barbaachisaan taasifameefii jira jechuudha. Hojii isaanii bilisummaa guutuudhaan akka seerri aadaa adeemsi aadaa keessa jiru isaan hayyamuuf qofatti hojii isaanii akka hojjetan ifatti taa'ee jira jechuudha. Kanaaf suni hojii isaaniitti wal qabatee suna wajjin wanti walitti qabatu yookiin immoo danqaa ta'u hin jiru jechuudha. Inni kan biraa egaa dhimmi kun dhimma guddaadha. Dhimma piroojeektii Oromummaa jabeessuti jedhamee akka sanatti hubatamuun sun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf qaamni deeggarsa taasisu hedduudha. Uummatuma yookaan uummanni tokko jaarsolii filataa kan jedhu labsicha keessa taa'ee jira. Jaarsolii mana murtii aadaa uummatuma jiraataa sanaan filamu bakka manni murtii aadaa sun itti hundaa'uti. Inni kun itti gaafatamummaa olaanaadha. Egaa akka yuuneeskootti sirna galmaa'ee qabna jechaa jirra sirni gadaa. Kanaaf itti gaafatamummaa guddaa nurraa eegamu jira. Aadaan keenya sirni gadaa deebi'ee cimee uummattoota kaaniif uummattoota biyya keenyaa kaaniifis addunyaafis an fakkeenya ta'u kallattii hiikaa waldhabbiitiin sirna gadaa keessa wanti jiru kun ifatti bu'a qabeessa ta'ee mul'achuu waan qabuufi isa kana agarsiisuu irratti hawaasarraa wanti eegamu guddaadha jechuudha. Jaarsolii aadaa beekan safuu hawaasichaa kan kabajan hojii mana murtii aadaa kana haqa karaa aadaatiin argamu kana tajaajiluu kan danda'an isa kana hawaasni itti yaaduu qaba jechuudha. Hawaasatu filata waan ta'eef. Kanaaf namoota ta'an ammoo qabee hawaasni manni murtii aadaa nuuf hundeeffatuuf deemna akka kanatti namni immoo kanaaf gahumsa qabu fakkeenyummaa kan qabu uummata keessatti sadarkaa kanatti aadaa isaa kan hubate tajaajila haqaa gama kanaan kennuu danda'u eenyu filannasa jedhu dursee ammarraa kaasee hawaasni kallattii kanaan itti yaaduu irraa eegama jechuudha. Gama biraatiin dhaabbileen yuunivarsiitonni dhaabbileen qorannoo garaagaraa dhimmi kun akka biyyaatti isa jalqabaati manni murtii aadaa yookiin immoo kastamari jastis inni jennu hin turre seerota garaagaraa yeroo mootummaa Haayile Sillaasee irraa eegalanii ba'anii akka dhabamsiifamu beekamtii akka hin arganne ta'aa ture laaffataa bakka baay'eetti immoo hafaa dhufe. Isa kana deebisanii ijaaruun irra caalaa adda duraan itti gaafatamummaa hayyootaa ta'a jechuudha. Dhimmi kun dhimma xiyyeeffannoo riisarchootaa ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf qorannoon hedduun irratti hojjetamuu qaba. Seerri aadaa waggoota 100 dura ture akkam ture seerri aadaa akkamitti ture dhimma kana irratti dhimma kana kan bulchu dhimmi gumaa kan bulchu seera aadaa akkamitti ture aadaa akkamii qaba Oromoon isa jedhu inni kun sirriitti qorannoodhaan bahuu guddataa adeemuu qaba jechuudha. Labsicha keessatti kan taa'e tokko hin jira. Akka dura kaasnes aadaan bakkaa bakkatti godina aanaa tokko keessattuu garaagarummaa bakkatti qabu jira. Inni kun wal fakkaataa ta'aa deemuu qaba. Kanaaf seerri aadaa koodifikeeshiniin isaa wal fakkaataa walitti qabamaa sassaabamaa akkuma seera ammayyaa kana bakka tokkotti walitti dhufaa bifa wal fakkaataa qabaataa akka deemu
biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaas wanti inni jalqabe jira akka piroojeektii guddaa tokkotti seera aadaa bifa tokko qabsiisaa adeemuudhaaf wanti yaadameera. Inni kun adeemsa keessa dhufuu danda'a. Hangasitti garuu labsicha keessa akka taa'e manni murtii aadaa bakkuma jiru seera aadaa bakka jiru san hojiirra oolcha kan jedhu taa'ee jira. Egaa qabxii murteessaan tokko ka'uu qaba yaadu manneen murtii aadaa kun seera aadaa naannoo sana fayyadamanii araara kennuudhaaf adda duraan kan hojjechuu qaban kan jedhu labsicha keessatti taa'ee jira. Adabbii caalaa. Adabbii gara murtiitti deemuu caalaa dhimma dhiyaateef araaraan hiiku jedhameetti kan taa'ee jiru jechuudha. Isa kanaaf tattaaffii hunda taasisu sana bira yoo darbe qofa egaa araarri garee fedhii garee tokkootiin qofa milkaa'uu dhiisuu danda'a. Gareen lamaan yoo hayyamamoo ta'an ala araaraan dhimma tokko xumuruun dadhabamuu danda'a. Kanaaf gareen tokko yoo hayyamamoo hin taane qofa araaraan dhimmicha akka xumuramuuf yeroo sana qofa gara murtiitti deemu jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin kan hawaasnis yaaduu qabu falmii amma hawaasa falmii jaallatu hawaasa mo'achuu qofa barbaadu uumaa dhufe seerri ammayyaa kun jechuudha. Dur Oromoo keessa kan ture isa kana miti. Lamaan iyyuu mo'ataa ta'uu qaba. Lamaan iyyuu injifataa ta'uu qaba. Inni kun immoo araaraan qofa mirkanaa'a. Gareen tokko qofa yoo mo'ate gareen inni kan biraa haaloo bahuudhaan bifa garaagaraatiin yakkaa fi tasgabbii dhabamiinsa hawaasa keessatti fuulduraaf akka uumamuuf sababa ta'a waan ta'eef kaayyoon ijoon tokkos hawaasaa fi hawaasa keessatti tasgabbii nageenya akka bu'u karaa aadaatiin karaa araaraatiin dhimmoonni akka xumuraman hojjechuu waan ta'eef inni kun dhimma xiyyeeffannoo guddaa barbaadu dhaabbileen garaagaraa isa kanarratti xiyyeeffannoo kennanii hojjechuun baay'ee murteessaadha seera kaasuu fi galatooma. Galatooma akka yaada xumuraatti dhaamsa qabdanis yoo jiraate dhaamtanii marii keenya xumurra. Yee galatooma dubbiin har'aa dubbachuu jiruuf haasa'uu jirtuun dubbii xiqqoo miti. Waan eenyummaa ofii of ta'uu dubbachuu jirra gama seeraatiin kallattii adda addaatiin eenyummaa fi ta'uuf hojiin hojjetamtu kun jiru taatee piroojeektii eenyummaa teennaatti deebi'uu ofii deebi'uu of taanee haqa argachuu of taanee haqaa wal tajaajiluu dubbachuu jiru waan ta'eef tokko akkasitti ibsine. Lammaffaa mirgaallee seera aadaa ofiitti fayyadamuun seera aadaa ofiitiin haqa argachuun tajaajilamuun mirga sadarkaa idil addunyaatti waliigalteewwan sadarkaa idil addunyaa jiran hin beekamtiin kennameef waan ta'eef. Gartee mirgi kanaatti uummanni keenya akka fayyadamu dandeessisuutu waa'ee dubbitaan dubbachuu jira. Dubbiin tun labsiin tun jalqaba. Labsii tana laf qabsiisuu irratti nama hedduurraa qaamolee gargaraarraa gahee hedduutti eegama. Jalqabaa hayyoota obbo Milikiin kaasee hayyooti qorannoo hedduu yeroon isaan itti geggeessuu qabanii fi dhimma kanarraa xiyyeeffachuu qaban tokko amma. Seerri haqa ittiin argannaa ittiin tajaajila haqaa walii kenninu jennu seera aadaati. Seerri aadaa nu qabnu seera qajeeltoo mataa ofii qabu. Oromoon seera qajeeltoo mataa ofii qabu, seera keewwattoota mataa ofii qabuun haqa walii kennaa ture, tajaajila haqaa walii kennaa ture, murteeffachaa ture, dubbii buufachaa ture jechuudha. So seerri kun maal fakkaataan seera kan qoratanii, seera kan koodifaayi godhanii, seera kan fuulduraaf fiduun gahee hayyootaa jechuudha. Fakkeenyum tokko jecham tokko yoo si ibse qajeeltoowwan jiran keessa seerri laafaa kaa'ani jabaallee hanqatu jedha. Mammaasii tokko. Kun jechuun qajeeltoo walqixxummaa jechuudha. Seerri laafaaf jabaallee egaa laafaan dinagdeen ta'uu danda'a, humnaan ta'uu danda'a, laafaaf jabaallee walqixa bulchaa jedha seerri Oromoo qabu. Heera mootummaa keenya keessatti keewwata 25tti qajeeltoo walqixxummaa teettee jirti. Kanaaf qajeeltoo walqixxummaa duraanuu qabnaa jechuudha. Mirga dhagahamuu duraanuu qabnaa jechuudha. Komparaatiif analisiisii hojjetanii karaa adda addaatiin qoratanii hayyoonni yeroon isaan seerota Oromoo irraa qorannoo geggeessuu qabanii fi dhimmi kun akka lafa qabatee kaayoo yaanneef tan biraan bahu hojjechuu qaban tokko yeroo tana. Yuunivarsiitota irraa hojii guddootti eegama tokko dhaamsaan dhaamuu barbaadu kana. Mirgaallee waan taateef uummanni kun mirgaa seera aadaa ofii qabuun fayyadamee haqa argachuu akka mirkaneeffatu gahee isaanii bahuu qabu. Inni bira gahee qaamolee adda addaa kan labsii kan keessaatti gaheen qaamolee adda addaa deeggaruudha gargaaruudha tokko gahee waajjira aadaa fi turizimiiti. Waajjirri aadaa fi turizimii aadaa gabbisa
aadaa dagaagsa aadaan gabbachuu qabdu sirni diimokiraasii gadaa qabnu keessatti tokko aadaa seeraa tana. Aadaan seeraa tun akka gabbattee laf qabattuuf haqii gartee murtii murteessuuf haqa kennuun gargara. Amma wanni nu barbaadu jiru murtiin murtoof haqa kennuu qabdiidha. Reefu yoo kaa'amnu murtii murteessinu wanni dhiibbattuume waan negatiivli affeektu ragaa sobaa jennee jirra. Murtiin ragaa sobaatiin murtooftu haqa hin kennitu. So amma wanni barbaadu jiru murtii murtoof haqa kennitu. Kan yoo manneen murtii saqiin kennu manneen murtii dilee saqiin kennu rakkoo amma nu qunnam kan keessaa bahuu fi falii tokko kana. Tan godhuuf biiroon aadaa fi turizimii qorannoo geggeessu qaamolee mana murtii aadaa kan hundeessan waliin atoomee yookaan qindoomee hojii hojjechuutu irraa eegamaa jechuudha. Inni biraa qaamolee haqaa akka naannoo qabnu mana murtii waliigalaa mana hojii abbaa alangaa walumaan qindoofne dhimma kan hojjannee asii hin baafne qindoominni kun itti fufuu qaba jechuudha. Lafa qabachuu qabdi dubbiin tun. Labsii hin baafne tun fireemworkiidha boca waliigalaati. Bakka bakkaatti bakki itti hundeessuun barbaachisu hundeessina bakki caasaa jiru beekamtiin kennamutti beekamtii kennaa deemna tun hojii barbaaddi jechuudha. Hojii sana irratti hojjechuun barbaachisaadha. Hundaa ol ammoo falaasama seeraatiif heeraa Oromoon qabu irratti qorannoo geggeessuun qaamolee haqaallee irraan barbaachisa. Hayyoota qofaa miti. Qorannoowwan rakkoo hiikan rakkoon sirnaqaa keenya qunnama jirtu akka naannoo teennaatti maal ka jedhu waan adda babbaafne qabna. Rakkoowwan tan furuu keessatti fal tokko soo ammas qorannoo dabalataa barbaachisaa jechuudha. Kanaaf akkasitti waliin taanee dhimma kan laf qabsiifne waan yaanneef kan biraan gahuu qabna. Dabalataan seera idilee akka biyyaa qabna kana seerota itti fayyadamna kana seenaa isaanii yoo laallu dudduuba deebine gaaf koodifaayi ta'anii seeronni kun biitaan dhufanii manneen murtii ittiin murteessu jira yoo laallu hagam seera Oromoo haa jiru qoratanii of keessatti hammatanii gaafii tokko. Carraa labsiin tun carraa uumaa seera Oromoon qabu duudhaa seeraa Oromoon qabu falaasama seeraa Oromoon qabu qajeeltowwan seeraa feeraa Oromoon qabu qorannee yeroon itti baafne addunyaallee fakka inni taanu ammaa jechuudha. Kanaaf sirni gadaa sirni diimokiraasiitti sirni diimokiraasii keessa sirni seeraa jira. Waa'een sirni seeraa waa'ee ammaas dubbii ammaas hojii jirre tana dubbiin tun qindoomina qaamolee hedduu akkuma misanillee hojjechuu jirtan kan hayyoonni qaamoleen haqaa miti mootummaan uummanni Oromoo hunda ol ammoo uummanni dhimmi kun kii jedhee itti fayyadamuu danda'u qaba. Amanee filachuu danda'u qaba. Akka reefu isin jedhe filannoo kenne. Manni murtii dilee jira, manni murtii aadaa hundeessiin kun jira, manni murtii shari'aa jira, manni murtii hawaasummaa gandaa jira, institutional pluralism filannoo heddeessine. Kanaafuu kan filachuu uummatii filatee itti tajaajilamuu qaba. Kamtu na baasa jedhe. Kamtu na baasa. Haqa na argamsiisa. Maan jennaani restorative justice jennaan nu gartee haqaa nam wal dhabsu wal fayyisu. Murtii muruu qofaa miti. Waa'een aadaan dubbii muruun aadaan dubbii buufachuun aadaan dubbii qoruu muruu qofaa miti. Haaloon hin jirtu gaaf dubbiin buufatte. Si amansiisee si quubsee murteessu waan ta'eef jaarsi. Kanaaf nagaa buusuu keessatti tasgabbii fiduu keessatti namoota wal dhaban sun walitti fayyisee ka durii jaala soddaa ta'e akka itti fufu ka durii waliin jiraate akkuma silaa waliin jiraatee waliin qotatee akka bocatu godhuu keessatti gahee olaanaa qabdu waan ta'eef uummatillee tan hubatee akka itti fayyadamu akka jajjabeessu akka kiyyeedhee bir dhaabatu dhaamuu barbaada horaa bulaa deebana. Ulfaadhaa waan hedduu kaasne egaa labsii caffeedhaan ragga'e kan manneen murtii aadaa naannoo Oromiyaa hundeessuuf ba'ee lakkoofsa 240 muraa 2013 ilaalchisuudhaan barbaachisummaan isaa maal fakkaataa qophii akkamiitu taasifamaa ture qorannoo akkamiitu taasifamaa ture adeemsa kam keessa darbee ragga'e kan jedhuu fi keessumaayyuu uummata Oromoodhaaf sabaaf sablammoota biyya keenyaaf illee fakkeenya kan ta'u waan ta'eef hundumtuu keessatti qooda fudhachuu akka inni qabu abbaa kan ta'e immoo uummanni kana keessatti hirmaatee haqa dhugaa argachuun barbaachisaa akka inni ta'e bal'inaan kan isin nuu kaastanii irra deebi'ee guddaan isin galateeffadha obbo Guyyoo Waariyoo pirezidaantii ittaanaa mana murtii waliigalaa Oromiyaa obbo Isaa Booruu walitti qabaa koree dhaabbii bulchiinsaa fi seeraa caffee Oromiyaa akkasumas obbo Milkii Makuriyaa ogeessa seeraa mana murtii waliigalaa Oromiyaa irraa asitti argamtanii yaada bal'aan gumaachitaniif irra deebi'ee guddaan isin galateeffadha carraa kanaan OBNs dhimma kana irratti hubannaa uumuudhaaf qophiin qabu adda addaadhaan hin hojjeta egaa mariin keenyaarraa kana fakkaataa ulfaadhaan isiniin jedha.
Kabajamtoota hordoftoota OBN qophiin keenya gaaddisa odaarraa kanumaan xumuramee jira. Isin waliin kan ture ana Abbabaa Siraati qophiileen OBN nafan itti fufuu akka hordofu.